Si rakkoo uummataa furuudhaaf waggaa meeqaa xiqqaa. Doktor, haasaa beenzila tira fenni kottu, doktor, sitti ergu ba'e inni immoo. Beenzila itti ergu. Aboo, maal sirraa qabuuttan isarraa qabe bar. Haadha maaltar haadha haadha. La la, doctor. Si malee bee mastii miidiyaa kanarraa dhaggeeffadhu. Ani ijoollee Jimmaa keessaa tokkoon tokkoffaan dhaabbichuudha. Lammaffaan Maastar Amadiin Aggaaroti, ijoollee Aggaaroti, haati manaa kiyya. Soddaan keenya si Tokkummaa naan ergeedhaan. Ijoolleen Jimmaa si kabaju taanaan anan blockiidhaan godhee hunda si walitti qabee galcha. Hunda si. Mobaalii. Dhaggeeffadhu, Maastar Amadiin. Maastar Amadiin. Ijoolleen Jimmaa guutuun soddaa kiyya takka jedhe. Abbichuun tokkoffaadha, ati lammaffaadha, jaartiin kiyya warra Aggaaroti. Mubaarak faanti duuba fagoodha. Akkasitti hubadhu. Ani kanaaf bari wanni gaafa kaan gaafa geemii keetii guyyaa kee bareechuma humna kiyya tap jedhee soddummaa beeka, kabajaaf jaalala sii qaba. Galatoom. Amadiin, Amadiin. Amma jarri maal Mubaarak faanti maaliif osoo nu jirru Amaddiinii fi Abbichuu faarsaa jedhaniitiin isinitti hinaafan, natti hinaafan. Nama. Kan jara immoo hin faarsu. Abadan. Makka haasaa isa barateera. Asliinis nu dhumateera lana. Amma asilitti muunaan bal'oo lafatti fuudhee hin taasifne. Soddaan hin kabajjan, hin kabajjan. Taanaan. Ee wallahi kabajaadha, ijoolleen sanyii mootii anta beeku. Akkana. Ustaaz Ahmad. Warra akka maltaa kan warra kabajaa namaa qabu. Doktor. Waalaikum assalam. Amma Amadiin ati bu'iiti. Tokkummaa galchinee tokko, doktor. Maal inni dha amma girrigirrii maaliif barbaachiseedha miti no. Okay. Girrigirrii miti, dhaggeeffadhu gaa. Doktor Biftuun tarii mana keetti dhuftee waa himattee turte. Achumaan ati anoo guyyaa tokko ta'u waan gaarii tokko hojjedheera. Anis nama miidiyaati. Akkamitti akkas naan jedha saahibni kiyyaa jedheeti tarii viidiyoos hojjeteera. Deebiin deebifneeti. Ammas immoo inni dubbataadha waan ta'eef face to face tanagagarunnaa. No, no, no. Maasara Madina, adaraa rabbii bu'i. Adaraa rabbii bu'i. La, soddaatti loluu, wallahi soddaatti loluu ta'e hin bu'u. Mubaarak akkatti. Natti roorrisaa jiranii, Maastar Amadiin, dagattee deemin, amaanaa rabbii sitti haa ta'u. Dagattee bahin, amaanaa rabbii. Dawaa qe'ee waan irra dhiifama. Amma waa isin asradda. Mute godhadhu, Amadiin. Waa isin asradda amma. An amma fakkeenyaaf Jawaarii dhiisi, gaara qaaf dhiisi, achi guddaa sana. Sii fi waan sii fi ama Ustaaz Amadiin jidduu jiru wayii yoo natti dhufe walqixa compare akka isin godhu barbaaddaate. Hin ayyamaa, illiinan keessa ayyamaa Mubaarak. Linnuu isaan nama diin rabbii qomaa qabu. Ani waan na gaabbisiisu yoo jiraate ol ka'ee dhiifama nama gaafata. Ani waan ittiin gaabbine hin jedhu, ati hin beekta, Mubaarak. Ilaa, maaltu ture beektaa? Live irra jira. Jawaar Dubaayin seenee Shaarjaa suuqii abbaa giddii afoo jira. Anaa jedhaa jiru Biiftuun ergatte. Galche. Kunoo birrii barakaan ijoollee irraa fuudhe isaan sirratti fixa, si birattuu fixadhee ofirraa kafale. Alhamdulillah, ani ofirraa kafale jennaan jedhee commentii goonan, commentii kiyya gurbattiin sun jette. Screenshot gootee post na gootee naan jette. Gurbattii jette. Eenyunni jedhanii gaafadhe. Maqaa namaa dhayuun barbaadu, Dubaayin keessatti maqaa namaa dhayuun dhooggadhaa jette, maqaa namaa dhayuun barbaadu naan jette Biiftuun. Amma gizee kana isiin naan jettee miire. An akka haqaa yoo dubbanne namni Biiftuu funyaan qabeenatti fide Iluu fi Usmiyyee fa'a. Inni illee jira. Namni garuu nuu qabi, intaloo dhimma intaloo kanaa nuu laali jeenatti fide Iluu fi Usmiyyee. Qabatamatti jechuudha. An amma gaafa kana ati commentii eessaa barreessitee jeen, Jawaariin jalatti barreesse. Atuuyyuu ka onnee godhattee nama 1.5 miliyoona namicha guddaa san jalatti osoo hin sodaatin barreessite. Postiin ijoollee xixiqqoolee maasii gootii sodaattaree jedheen. Dagmaalloo osoo atis barreessitee anis barreessee namni biraallee barreessee dhufanii naan jedhanii inuma jedha, kun dhugaadha malee. Namni Jawaariin jala ani bar commentii Jawaarii. Share godheetiniin biyyarra doorsifamee beeka. Post keetirra comment ati jalatti minnaagaa ooltu mul'ata bara. Namni hundi dhaqee maal jedhaniin, maal postote, yaada eenyufaa kenname jedhee bara laala bara achi jalatti. Dubaay keessatti qoy isin hin beektani. Maaliif Jawaariin jala comment barreessee namni achitti wannotti imbaasitti waamameetiin wannoon irratti gaggeeffame jiru torbee darbe keessa maali ebalu ebalu jechuu qaba. Isin keessa ijoollee famousotaa keessa namni lama torbee lamaan darbe Jawaarii comment godhee namni imbaasitti waamame jiru hin jira jechuudha. Masi galeemi ani ka jechuu barbaade kana malee jibbaa xiqqeessaa maal maal isin jettanii miti. Rabbii qofaa saganna malee namaan sagannu kanuma ko. Maagaa kanuma waliin jettanii short gochuun danda'amu reetaadha. Isaan jala yaan. Kan Amadiin baay'ee tokkummaa argataara. Tokkummaa argataara. Sodaatti lula manumaati Mubaarakin beekta silxeedha. Lakkii Amadiin Rabbii sodaadhaa tanaaf sodaatti himame. Hin danda'amu, hin danda'amu. Maali? Okay, ani nan ba'a. Lakkiin baay'inaa ustaaz. Isin maal? Ustaaz Abaanuu Amadiin. Ani si jalatti ergatee dadhabe asliin barbaada. Rabbii sodaadhu baay'ee Asli isiin hin barbaada. Isin hunduu galtii kiyya goota na gaafadha. No, gaaffii miti kan koo. Asli haasaa tatamma kana haasaa turtetti natti tolee jennaan sitti ergadhee naani karaa guest kenna seensisuu didde moxaa duukaa taasaa turteen si hordofaa ture. Ibsati kennitee fi wantoota inni si jedhaa ture sanatu waan na yaadachiise beeyta. Comment achi jalatti illee si barreessaa ture. Akka ati na galchituuf ababaallee si kennaan ture. Eshi, leenca malee ababaan galchuu dhiise, dhiifama. Ani miskiinaadha, leenca maaliin sii kenna yoo ta'e si doktora waggaa meeqa achitti baratee namaa kenna malee. Eshi. Haasaa keessan amma waan biraa bantaniitu waan ta'eef tu sa'aati sana haasa'eera ta'e sanarratti waa tokko dabalee ibsuuf ibsati laatte sanarratti waati garaatti naafe beeyta. Akka yaadaatti si yaadachiisuu fi ati si isin Adaamaa jettu, nuti immoo Naaziret jenna. Mootaa. Isinii eeywa akkas jedhe. Isin Addis Ababaa jettu, nuti Addis Ababaa jenna, isin Finfinnee jettu. Nuti Arusii jenna, isin Arsii jettu, isin akkas jedha kaa jedhe. Achi sanatti dhawwaa na hafeennaan ishee kana si yaadachiisu fedheen booriif gaafa walitti dhuftanii haadha kiyyati maal jedha beektaa? Jarri kun waan gurraan dhaga'ani akka waan qixxee iranna jedhu wal lamatti rannaa jarri kun sii galaa miire jarri akka mooxaa jechuudha. Waan ijaan argan immoo kan koodhaa jedhu. Waan iji isaan waliin agarte tokko, isaan waliin ituu karaa deemtu waan itti agarte kan koodha nama jedhu. Sii galee waan kana waan hin amma jedhu. Nuti fakkeenyaaf kan saanii dhannee kan keenyadhan jenne, garuu isaan kan keenya kan saanii godhatanii lafa kaa'uu jechuu barbaade. Suma kana si ibsuufini sitti argataa ture achi. Thank you, thank you so much. Amma Maal goone jedhu. bakka koo nama buufachuu hin dandeessani, ba'uu nan danda'a. Kana sitti haasa'umaa fedheen live seene na seensisuu dinnan. Aye. Takka takka ilaali wanni keenya kana yeroo nuun si dubbisnu. Ashi. Asli nuti nama raggatu miti, yoo wal lollees fi lafiitii ma ba'ee si lola malee addatti si lolon. Wallahi ilma keessa na arbadhee naan lolu miti, yoo 100 cifsee na garabtanani. Amma si jaallataa Guyyaa kiyya dhufeera jirta. Amma si jaallataa dhufeera. Dursiin hin jaalladhu haadha seenaa malee, amma bakka waan itti sirraa dhufteef natti tolaa dhufteetta wallaahi. Wallahi dugda kiyya gubbaa jirtan wallahi. Habiibi, habiibi, habiibi. Aye. Ana jibbaa barbaadan ustaas. Maal kun? Abbaa ilmee namni osoo natti dhufanne natti aara. Ani yoo rakkoo namarraa qabaadhe rakkoo miti. Afaan baasee tokko, lama, sadi, afur, shan jedhee haga mallaan kiyya gamaa gamana na dhukkubuun namatti hima. Rakkoon kana bare. Namnummaan ani sheemin irraa naqamee saalfadhee dalga dalga haasa'u hin jiru. Shiggiruu yaano inji ashmuuriin beeku ani. Wallahi bilbilaan kalee maal siin jedhe, ani waa'ee ijoollee Su'uud Arabiyaa Dubaay kana haasofne. Ami al tokko guyyaa maddee. Soddaatti bal'inaan suufi ustaazi qoyaa asii ibsa dhabu. Isin bal'inaan suufi tokkummaa fiduu fi haasaan haasamaa sirrii miti. Maaliif soddaatti hin danda'u? Ahmadiino. Ahmadiin. Bakka ati bu'i. Buusuu hin danda'u, buusuu irrattan. Hin buutu Ahmadiin. Ani bu'e naan hin bu'a Ahmaddiin qoy. Ishi. Ahmaddiin bu'i, nagaa fida, nagaa. Isaan araarsu. Soddaan illee akka soddaatti kabajaati. Tokkummaan isin immoo ijoollee sabii lafa lufu daa'ima akka daa'imaatti haasa'uu qaba malee akka nama guddaatti haasa'uu qabu. Asiliin nama waggaa meeqa? Tole, bakka Ahmaddiin. Tole. Kabajaati. Ayyi ayyi. Soddaa keenya nu kabajaa. Ishi ame ishi ishi. Amma ati Mubaaraki maal maaltu maal ta'ee walii isin kun malee walii gala. Ani moo bakka girgiriin miidiyaa kana jibbine, dur jibbine, nagaa buusaa waan jiru dogoggorri yoo jiraate si bira. Eenyu fi eenyu wal lole? Tokkummaa masaatii fi kana bira jiru. Tokkummaa fi eenyu wal lole amma gaafii. Tokkummaa fi Tokkummaa fi eenyu wal lole? Tokkummaa sitti mufatee jira. Mufii kana gidduu keessanii xumurra. Laa. Kun oolaa tokkummaan. Wannoo qaba. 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 Warning. Ila an nama wallolee tokko hin qabu. Jarkeen. Nama wallolee tokko hin qabu. Nama wallolee tokko hin qabu. Wallaahi wallaahi, nama wallolee tokko hin qabu. Isin galame? Hin qabu. Girri girri atti fixaru dirqamaan. Atti fixaru. Wallaahi, namni wallolee tokko hin jiru. Hai. Dirqama namni lafa ka'ee nama mufataa. Maaluma taatan ijoollee? Qophaadhu, harkaan hin fiigini. Na dhageeffadhu dura. Ishi. Eenyuuf eenyu wallolee walii araarsuufi. Gaafii kallattii deebisi, namarraa silkii nama tokkorraa hin qabini. Siif tokkummaa qirrootti Yoo jedhee. wallolee dhaan tokkummaa. Ani hin barre egaa, wallaahi na arrabse jedhaa jiranii. Ishi. Qo'ee walitti si fidaa. Kophaatee seenaa seeniiti. Waliin haasaati. Innis nama miidiyaati. Nama haasa'uu beeku. Atis nama haasa'uu beektu. Walumaan haasaa face to face. Maaliif waliin tanattu jedhee tan dhufte. Laa ina amma dhugaa feeta moo soba feeta? Dhugaan fedha. An tokkummaa wallaahi na keessa illee dhufee hin jenneen, hidhaarra finillee hin lolleen, inni dugda ganamaati dugda kaleetiin arrabsaa ture jedhanii, garuu jechuun nama dugda ganamaatiin arrabsaa jiru ufumallee arrabfame, ufumallee gizee jaarsummaa namatti fiidan isin hin dabbaru mooraalii akkamii? Amma fakkeenyaaf dugda ganamaati kadhattu jira jiran, kadhaa yoo taate atillee geemii taphataatuma jirta, addaa miti. Geemii inni illee hima taphata. Geemii beellama illee taphate, waan nu godhuma godha. Gizee kiyyaa qofa kadhaa ta'e, gizee keessanii qabsaayaa quuqamaa sabaa uummata gargaaruu naan galu, akka itti nama hubatu naan galu. Ani ammallee durallee homaan jenneen, ammallee homaan jedhuun, fuuldurattillee waan jedhuun, zannillee ittiin banne ka urga ganamaatiin arrabse jedhan, anillee itti dhaaru, rabbillee itti dhaarin hin gaafadhus, rabbillee isan gaafatu. Afoo inaanillaahi ka durallee hin jenneen. ምንድን ነው? What is wrong? Maaliif waliin fiduu barbaachisa? Nama lafumaa ka'ee na arrabse jedhee ajandaa uumatee waan jedhu walitti dhufuun maaliif barbaachisa? Amma ajandaadhaaf ta'ee fi reality ta'ee wal bira teessanii waliin haasa'uun hin danda'amu. Hin danda'amu. Ayyee, bakka. Yoo ta'e eeyyamamaan taane giddiin harkisee itti isin geessu. Kalas, bakka. Tole, bakka. Namni dura maaliif waan kana naan jette jedhee yoo deebii dhabe nama arrabsa. Namni lafumaa ka'ee si arrabsee eegasii wal bira nama teessuu hin danda'u. Ani hamtuu takka hin jenneen afaan irraa nan baanu. Si galame? Nama arrabsanii ka'anii mootu hin danda'amu. Bakka. Asli qoy Mubaarak takka. An amma waan inni amma jedhe kanarraa ni hubadheen, waan inni amma jedhe kanarraa ani ofii koo akka dhuunfaa kiyyatti tokkummaan hordofuu hin beeku waan inni wanni godhu. Sababiin isaa namoota ani block godhe keessaa tokkodha waan ta'eef. Garuu haasaa amma Mubaarakaa sa'urraa. Waan hin hubadhe viidiyoo sirratti waraabee Asliin jecha hin taane na jedhe, na xiqqeesse jedhee himaa jira. Wanti kun immoo gaarii mitiiti. Wanti gidduu keessan jiru maadha walittin sin araarsa viidiyoo sirratti waraabuu hin geessisu jedhee akka obbolummaatti dha kan inni dhufe. Akka ani ala akka yaada kiyyatti. Ana bira homuu hin jiru zanniin takka hin jiru ana bira qulqulluudha. Kanaafuu Mubaarak irraati ati akkasitti dhageessi jechuu barbaadee. Ee ana bira mubee homuu hin jiru wallahi waa takka waa takka waa takka abshir biyyaa keetti. Amma maaltu jira beektaa Ustaaz Ahmad? Ani walitti fidee to face to face. Girgirri miidiyaa erga fedhuu dhiifne oollee bulleerra. Walitti fidee Asliinis kunooti tokkummaan kunooti waliin haasa'anii lakkii siin hin jenne lakkii siin hin jedhe waliin jedhanii afoonillaa jedhamee olluma dheessanaa'u ka jedhudha. Inni immoo Asliin jedhe nan arrabfame keessa bu'e kee gala. Nan arrabsame yeroo keessanii geema Heydar yeroo kootii. gastii miti kuni. Kuni gastii miti Heydar geemiidha malee. Eh. Kanaafuu gaa erga inni lakkii walitti dhufuun barbaadu jedhe gabaabsina. Hin barbaachisu. Soddaa kabaja soddaan faguma ijoollee sanyii mootii soddoota kiyyaa kabajaa qaba. Duraanillee hin tuyne jecha jedhe mootu tikikkil nu yaalkut. Amma bari isin murteessuu dandeettanii bari jecha viidiyoo dhageettaniimi. Viidiyoon sun jechichi sirriidha. Jechichi matoo bamatoo waan itti qaanfadhuu miti. Waan qaanfadhuu fi waan mooraalii namaa tuqu hin jenne. Maqaa namaa meeshin namittiin natti godhuu dinnaani si gala miti. Atuu onnee godhattee Jawaariin jalatti koomentii goote poostii ijoollee xixiqqoo maa sodaattaa? Homa namni kamuu jedhu. Inni immoo gaa isa kana maaf na xiqqeesse yookiin Mee maal jedhee? Maqaa qooyi maqaa dhaheeraa. Maqaan daani viidiyoo kana irra tokkummaan. Jechuun maaf of arrabsiisa ree yoos? Jechuun fakkeenyaaf jechuun qabu malee akka kiyyatti sirrii miti mubee. Amma Fayyaa fakkeenyaaf. gaa ustaaz intalattiin dhattee gurbaani achii fuudhee geessee maxxansee akkas naan jedhee jennaan okay maal atiyyuu kun lamaan nama gurraan dhagee dhufedha maal atiyyuu poostii miiliyoona meeqa jalattu dhattee barreessitee tinatte poostii ijoollee xixiqqoo maaltu siin tinaa dhagaa jedheni. Maa sodaattaa jedheen. Maa sodaattaa jedheni jennaan tokkummaan viidiyoo hojjete akkamitti viidiyoocha dhageessisee ka'e akkamitti ijoollee xixiqqoo naan jedhe jedhee share tarii mention yeroo godhu share ta'a share godheeraafi alaalu adiisuun beekuan. Argeera. Okay. Argee natti callise. Akkasii miti. Akkas naan hin jedhu. Dhugaa dubbadhu na jedhaa jiru naan as jalaa jiru. Maal argeen dhugaa dubbadha waan Mubaarak gaafadhe irratti. Waan goonu hin goonu jecha hin malee namni callise najaa bahee jedha nabiin keenya nagaa rahmata irratti habu. Nuti nagayaaf callifne bara. Kalas bakka erga gasee yeroo baay'ee isin jaalladha hunda keessan. Deebiin deebisu Mubaarak kanaafatti hiriyaadhami wajji nyaannemi foloorii walqixa qabna hordoftoota walqixa qabnaami. Osoo ati halkanii guyyaan irraa ilaalte deebii siin deebisu. Bakka yeroo gaarii qabaadha. Isin jaalladha. Waa tokko sitti maali? Gidduudha Yeroo tokko. asxee gidduudha baaneerra. Kalas. Oi, yeroo tokko. Nama guddaadhaan yeroo nama arrabsu qabu abbaa durbaati ijoolleen tiyya heeruma geette mucaan kiyya fuudha gahe akkamitti miidiyaa kanatti namaan wal qabee haadhatee akkas godhi ilmoo karattuu sanyii karattuu namaan jedha rabbi jedhii soddoota qabaa kun as jala soddoota taara ijoolleen tiyya fuudha heeruma geette dulloomne nuti amma jaannata galuu barbaanna kanaaf yoo waan gaarii hojjechuu dadhabne afaan keenya waliin qabannee najaa ba'uu barbaanna. Kalas bakka dhaqeenyi dalagaan qaba erga nagaan bu'aa jiraanne erga walitti dhufuun hin taane. Rabbi nagaa. An nagaya anaaf nagaya nageenni bu'eera kalaas. Laa yoo wanni goote asli dhiifama waliin ila amma fakkeenyaa fi soddaa dhalleeti hiriyyaa dhalleeti miti hiriyaa Mubaarak. Ee wallaahi. Hiriyyaadhas. Waanuma fedheefuu inni iyyuu nagaa filatee jechuun anaaf hiikame erga mucaan kun jedheeti erga tokkummaan akkas jedhee siin miti namni iyyuu boor namnumti biraa yoo waan waa tokko siin ituu siin hin jedhiin yoo inni fakkeessee waa jedhee. Siin wanti kun of xiqqeessuu ta'a, waan akkasii nama jala deemtee waan akkasiif deebiin kenniini, ati nama akkasiidha jedhaati achumaan mucaafis gorsa kennaati. Seenaa haasofsiisa. Atarraa haasofsiisi, kabajama Mubaarakiif jedhiiti. Lakkii, kabajni jiru. Laa. Maatu kabajeeyyii lakkeedha. Qoy. Isaan si jedhe. Qoy, qoy, waan hin jedheef hin qaba. Yeroo tokko asli maal ture beektaa? Juwaariin hin qeeqen. Maal jedhee gadi ba'ee waggaa 4 natti fakkaata. Innaan ati warri sheekonni, sheekota tokko tokko jettee, nam tokko tokko warri qubeetii waa dubbistee jettee yeroo sana. Qubeetiin waa dubbisee kana naaf jedhataa jedheen, yooman qubeetiin dubbisatee iyyuu kun koo farrabsuudhaam la deebiin kennu asliif hin jedheen. Yoo naan jette ta'e jedhee shakkiidha bara. Sababni amma gaafati maqaa koo dhootuutti ani siif deebiin kennu. An akkun yaada kiyyadha, amala kiyyadha. Yookaan ejjennoo koodha. Amma immoo Mubaarak hiriyaa keedha. Isin Kaayiroo keessatti wantoota dheeraa waliin dabarsitanii jaarsummaan dhufe waan ta'eef, jaarsummaa isaa irraa fuudhuu qabda, fidi haasofsiisi. Jaarsummaan dhufne. Maaliif dhufe ree? Ishee. Walitti nu fiduu dhufe. Jaarsummaadha. Laa wallaahi. Dhaggeeffadhu kaa. Asli siyaasa. Dhaggeeffadhu, adda tureeti. Siyaasa. Waraabnee deemaa jira. Dhageessa, yaada kennuu dhaggeeffadhu. Dhageen tokkummaan jedheen gastii lattee ustaas dhaggeeffadhaa kaase. Inni kun lolaa walitti nu fiduu dhufe. Tokkummaa maaliin jedheni? Kunooti akkana akkanaa jedhe. Akkasii tokkeenya jedhe. Ati siriyaa kooti. Inni siriyaa kooti. Hiriyaa bira darbitanii obbolaa kooti. Isin lammanuun jedhe. Akkuma kana kunoon nataa jaba namni. Isin lammanuu obbolaa kooti. Anan messenger isaas nan qaba. Messenger keellee nan qaba. Natu keessaan nama dabaladhee yoo barbaadan, yoo barbaachise. Keessaan dubbannee qalalli goonee xumurraan jedhe. Isinii galeera. Ta'uu dinnaanan iyyi. Egaa kottu aslii mana koo. Kottu abalu mana koo. Warra jedhamu miti lamman jalaayyuu. Kanaa jedhee maalan godha? Bakka qoy live galeetanii lamman jala walitti fidan hin bahe achi. Isinii galee. Yaani amma beekaa nama rakkisaa jirtu malee lakki siin hin jenne. Siini miti, garuu akkas naan jette. Allaqa ko na garuu. Gabaabsaa dubbii. Rabbiin sodaachuun gaariidha. Walis kabajuun immoo dhugaadha. Qirreeree kee wallaahi. Suma dhuguma. Otoo siitii garuu tole siin jedha, maaliif si hojiin nyaadhee dhugee sin kabaja, toleen jedha. Amma Mubaarak amma isa dhugaa feetama osoo feeta, Mubaarak akka nama bilaan natti haa ta'utti haasa'u. Dhugaan fedha. Wallaahi, an isa xiqqeessuuf akka tuffiitti hin jenne, isalleef hin jenne. Anaaf jedhee jedhee inni na waliin haa ta'uu hin danda'u. Ani waan namni osoo ani itti yaadin na hubate ittiin adeemu. Si galami yoo jedhellee, wanti an jedhe sun waan itti gaabbuu miti, waanuma sirrii jedhe. Si galami an caammamu Jawaar keessa dhaabadhee jedhe bar. Obboleessa kiyya, ati osoo namni dhufee si himate bar, ana sinatti himatee Jawaarii wal bira qabee himate, ka Jawaarii guddaa sanuun sodaatin, Mubaarakiin maal sodaattaa jettaan. Dhugaadha, ammas bakkeen an dhaabadhee jedhe achi lakkii na xiqqeessee yoo ka ta'u taate, isinuuyyuu compare godha bakka an dhaabadheetiin hin dubbadhe. Amma si galee miti? An achi dhaabadhe. Gizee jedhu kanallee maqaa meeshin naa godhuu didde. Mucayyollee inni natti hin finne, Usmiyyee fi Lufaan natti fideetiin jira araban gaa duraa jaarsummaa. Gizee isiin ijoollee jettu, an Usmiyyee faa warra natti fide, warra gastirra wajjin turan seeyaan. Isan seeyu. Amma si galeemi? Waan an quba hin qabne, waan an hin yaadiniif naaf jedhee jedhe miti, ችግር የለም. ምንም የሚመጣ ነገር የለም። Haguma beeku daganama ati ol guuratee kadhattu jinni janka ምናምን፣ ከዛ በተረፈ የሚመጣ ነገር የለም። An nama akkanumatti hooyye lafumaa ka'anii afur Egaa jaarsummaan kun milkoomne. Gaafatu malee jedhanii Agoona lillaa gurra qabatanii iyyanii lafumaa ka'anii wajji haasa'anii miti. Asli ka xallaa xallaa ነው, achumatti jiraachuu hin dandeenye. Ana taatu gastii namaan dhaqu, no problem. ይቻላል እኮ። Mindinoo dha shigiru? Ani maal yoo wajjin haasa'e illee waliin haa dabalamu hin jiru, yoo wajjin haasa'uu baadhallee wayin irraa hidhatu hin jiru. Egaa asliin na xiqqeessee jedhee haa ta'uuf, namu waan hojii isaa argata, wanni irraa hidhatu hin jiru. Wajji yoo haasa'e illee maaltu naa dabalama? Yoo akkuma na arrabsu kana 24 sa'aan arrabse illee maaltu narraa hidhataadha? Ko miidiyaa kanarratti hin beektu ati, namni waggaa 3 na arrabsaa hin jiru, guyyaa tokko achi garagalee ilaale. An nama osoo namni na arrabsu badii namaa namaa waa akkasu deeggadda screenshotii isin agarsiifne nama nagaa qabuumi. Hiriyyaa kee deeggadda maal si garsiise? Ani inboxii dabarsee nama kennuu miti, qabrii qabda. Wallaahi dhugaan argeera, ija rabbinaa kenne argeera, wallaahi haala qabrii Nama akkanumatti isin laaltan baalagee akkasiiti miti. An xilaata kiyya yoo taate dabarsee isin kennu anan. Wallahi dabarsee nama kennuu miti. Qabrii qabda, akka kadhu deemi, quraana qabi sobo'etti. Nama waggaa 3 na arrabse dabarsee kennuu didiyan. An nama akkasiiti. Ibin xilaata kiyya yoo taate dabarsee isin kennu, si xiqqeessuu miti. So atin kun waan dubbatu mirga dubbachuu qabdu kan jedhu yoo jiraate immoo shikkir yelam, amma hin dulloomne malee ufillee dulloomnu mootu deeggartoota baay'ee qabna. Mokkirut mamokkor ነው። Gootummaan sun sin keessaa hin baane yoo dulloomtanis. Ee, nu keessaa hin baane. Elaa asli ani Mubaarakti nama rareennaan malee sitti beeramni jalqaba irratti ani fakkeenyaaf hin hordofu. Siin nan hordofamini, Mubaarakiin nan hordofa, garuu isaan hordofu block godhee wal lollee jechuudha. Garuu immoo maali, nagaan jaalladha. Ee, bakka Mubaarak kanatti nama rareennaan akka dhuunfaa kotti wallaahi isatti nama rara. Ani qaamaanis isa nan beeka. Ollaadhallee takkuma ollaadha nuti sitti jechuudha. Achitti sitti walitti dhiyaata. Garuu isatti nama rareennaan kunoo aniyyuu silaatii anati abidda qabsiisi, akkamitti akkas goota, akkamitti akkas taata jedhamanii silaa. Garuu laa, akkas miti. Akkumatti nama waggaa 3 guutuu na arrabse dabarseen kennuudhaan dhiise, screenshotis bira jira jettee ammati ragaa Mubaarakitti dhiyeessite kana, silaa ani nama kana duukaa wal loleera, nagaa buusuun hin ta'u jedha. Dhiisi, mucaan sun baalageedha akkasidhan jedha miti, silaa hin jedhamu. Ana duukaa wal dhabe malee, anaaf sirrii ta'uu dhabe malee, asliif Mubaarakiif sirrii ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu arra jaarsummaa Mubaarak kanarraa fuutee booriif immoo hawaasa si hordofuufis waan kana barumsa kennaati darba. Namni tokko maqaan isaa utuu hin dhahameen ofitti as qabee akkasitti haasa'uunis akka sirrii hin taane. Mucaan kun xiqqaadha umriitiinis jechuudha. Naan gadi, siin gadidha asli. Gorsa iyyuu Xiqqaan kennaa. jennaan dhufee isin arrabsaa booda kun anuyyuu akkas jennaan lolaa jira. Xiqqaan jennaani. Laa, nama nuun gadi umriin isaa jechuu kooti, habiibi. Eshi. Kanaafuu maal jechuu barbaade, nama umriin isaa nuun gadiidha. Garuu beekumsaan nu caaluu danda'a. Beekumsaan nu caaluu danda'an. Umriin isaa nama nuun gadiidha waan ta'eef, ati akka obboleessa hangafaa ta'iiti deemsa kenne akkas godhadhu jedhi, achumaan gorsa kennii fi dubbii kan akkas godhaati gabaabsa. Kuni Alaa dargin. Kuni Nama maal lama jedhee? ka'ee na arrabse takka takka dubbisee hin beeku. Alaa dargin. Asli obboleessa kiyya Alaa qaali. dargin. Kaayyoo Nama kiyya. Bakka. Alaaraa si beekteef Ustaaz, maal fuula beektu? Alaaraa si beekteef sila Alaa dargin. ati mataa korra jirta reette. An takka nama lafaa ka'ee na arrabse wajjin haasa'ee hin beeku. Isa Nyaata wajjin. asumatti kaaduu ta'uu Lafa na buuse mala. Alaaraa si beekteef lafa na buuse. Ustaaz Ahmadii alaraasi jettee kaate jecha isaa dhaga'uu diduun immoo gadi buusuu jechuudha akka hubannoo. Ahmaddiiniin hin agarree, Ahmaddiin isichan bahu jedhee Mubaarakiin arrabsu. Laa ilaaha illallah. Dhiisise nagarree. Asliin afaan isaa barate ammoo walitti na buuse. Afaan isaa bara ergasii koo hin hordofu, asliin choo jedhee nama kuta. Amma soddaa kooti jennaan bakka amma mana footoo keenya gad deebisee ta'a. Egaa nu waan nama bara akkaataa fuula fi zaata namaatiin wajjin dubbachuu beekna bara. Bakka akkas taatu kaa yeroo gaarii qabadha. Isinin jaalladha. Doktor, dhufuu keetiif thank you. Sitti messengeraan dawwaleetan si cinqaa ture. Ustaaz Ahmad kiyya qaalii. Ati maa dawwalaa turte messengeraan? Narraa qabisi jechuudha wallaahi. Ambar waan galtire kooti jettee akkasitti waan ta'ee nagarramte. Nagaan oolaa bakka. Gastiira kottu. Gastiira kottu namaan jedhee hin beeku. Akkaan jedhu. Akkasumaan jaalladha. Gastiira kottu abalu. Gastiira kottu abalu. Kanaaman. Hin jaalladhu an gastiira kottu. Achitti dubbadhe hin deeme. Gastiin walitti sin fiduu natti jabaatee naani bakka asuma qaleetan lamaan keessa walitti waamee. Naa milkaa'aa jedhee ture. Hin milkoofne. Bakka kanuma. Amma dhageeffadhu. Isa mumkin akka ijoollee safaraatti wal beekuu dandeettanii keessa isaan beektu sitti himaa. Dhageeffadhu Mubaarak. Ana na beekta keessa kiyya. Amma si galame. Hammeenya namaa qaba. Dhoysaan hammeenya dalagaa. Amalli kiyya ka lafaatiif ka asirraa gargaraa ante badambi taaqaala. An yoo aare afaaniin waa jedha malee akka baalagee hin taane fi akka hammeenya namaa hin qabaanne hin beeyta. An isa birallee yoo dhaqee wani narraa hir'atu hin jiru. Garuu akkaataan ani itti nama keessummeessu ulaagaa mataa isaa qaba. Akkaataan nama itti ofirraa dhoogullee ulaagaa mataa isaa qaba. Tokko mucaan kuni nan gaafanne sin gaafanne aslii immaa akkaa naan jedhe jenne viidiyoon hin dhaqqabamaa bara. Daqiiqaa 5 keessa viidiyoo 2 hojjete kalee galgala ala jira. Haa tayuuf. Takka. Way nan gaafanne, way viidiyoo sanuu muree naan ergine, way si'uyyuu natti gaafatee ati nan gaafanne. Dhaadate. Ganama gizee hirribaa ka'e an hin agarree laayivii seenee wal gargaaraa turan. Gastirraa minaamin minaamin ani geemii kiyya taphataa ture. Amma wanti jedhamu jedhame viidiyoollee lamarra lamaa sadii waraabame deeggartoonnillee gaastira duudee caffarame haasayame ajandaan oo'e asli tokkummaa xiqqeesse jedhame abbaan lolu lole eega namni meeqa achirratti yaada kennatee na arrabsee koomentii arrabfamee as jalatti waxalamee waxalamee lolli dhumee ammoo yatame waliin dubbachuu maaliif barbaachisa? Tokkoffaa jalqaba sira waliin dubbachuun jalqaba bar. Eega arrabaan sani dantaan kiyya abbaa mucuq jedhee andaaraa ta'e amma eegaan du'e waliin dubbachuu bar si awwaalla si jebne jechuudha bar. Afaan Oromoo akkana. Ani faaraa akkasii miti. Ani nama haga fedhan arrabsanii ka'anii dubbii namaa laalanii namni yoo nagaya naan barbaade hammeenya yoo naan qabaanne jalqabuma yoo dogoggora wayii arge dhufee na gaafachuu like akkuma yoo anama fakkeenya barreen gaddaa namatti wal lole gizee meeqa sii bilbile gizee meeqa ofirraa si kadhe gizee meeqa mana kee jala sa'a meeqa teennee wajji haasofne akira dhumarra deebii sii deebisee bara an namatti hin jarjaru hin beektan. Sawgaa kataxaallaa lafumaa ka'ee nama yaabadhu akka jinni nammoo asirran erga jinni na se'a malee nama rakkoo irraa qabu dura kee kunoo Maarqoosii kanayyuu baga fidde dawwalee itti madhee beeka Mubaarak hiriyyaa keeti aboo mucaa kana hin jaaladha wajji nyaanne narraa qabi jedhee mana kee jala taa'ee itti dawwalee beeka kunoo Maarqoos kana hin beeku naan haa jedhu simaan gaafa wal lola jechuudha. An nama tokko yoo zanni itti bade dura nama saniin gaafadha. Eegas hiriyyatti himadha. Itti deebi'a. Gizee inni qayi masmarii tare deebii deebisaa. Mucaan kun amma eega haasofni sun isa fakkaate anaan bilbille, siin bilbille, abdiin bilbille, hiriyyoota itti dhiyaatu meeqaan bilbille hin gaafanne nan himanne lafumaa ka'ee dhiifama gaafachiisa. Akkas godha jedhe viidiyoo hojjete. Osoo ani hirribaan ka'in ganamallee hirribaa ka'e yeroo laayivii seene eega koomentii jalatti galti irratti namni meeqa arrabaan asii waan danda'u hunda eega waliin dubbachuu maa jechuudha. Yeroo du'ee lafa jira haga danda'u hin tumani warri koomentii caccabsanii mee maal jetta ati waan kana? Ani akkuma nageenanii. Kanaa kenniiti dhiifama guddaa isin namoota gurguddaadha. Garuu immoo guddummaa keessa waan an kabaju keessaa inni guddaan tokko nama kabaju dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kabajaa keessanii fi akkasumas isin warra yoo badiin tokko jiraate deemee waa fixuu danda'udha. Atis asileenis tokkummaan hundi keessan jechuudha. So amma ilaali namni walirra waa hubata asii dhaggeeffadhu. Yoo fakkeenyaaf inni achirratti gastii irratti namni yaaduma garaa garaa kennata utuuti mana banteellee si biratti dhufanii yaaduma kennata namni. Si galee namni bada walitti bu'iinsa namaa barbaada malee utuu namni waa takka irraa dubbatee ajandaan baay'atee barbaada uummanni keenya. Ati waan gochuu qabdu. Walitti isin fidee miti ee tokkummaa akkam fayyaa keetii nagaa. Maali wanni ati mana banattee narraa haasaa turte jettanii quubna garaa walitti dhuftanii bifa tasgabbaa hundi keessa nama guddaadha. Waan amma dubbatte kana isatti dubbattee yoo amansiiste maal rakkina qaba? Ana isatu Yoo naa galu. amansiisuu baate maal fida? No jechuun waa fidaa osoo hin taane jechuun dhabuun bayeessuma miti jechuu barbaadu. Malee waa fiduu maa atis innis waluma asumarraa wal loltu malee yookiin wal Hin lolleen ambaraan hin lolleeni. Yaa jechuun inni ka amma fakkeenyaaf waa wayii misunderstand haa ta'u, ati jettees haa ta'u, tarii comment sana akka malee subatii haa ta'u, waan amma dubbatte kana bakka inni jirutti kabajaama waliif jettanii wal amansiistanii wal bira deemtan maa rakkina qaba? Isin ijoollee abbaa tokkooti, Oromoon hundi keessan. Yoo wal bira dhuftanii haasoftanii dubbii Ila namni nama haga fedhe nama arrabsee ka'ee eegasii walitti dhufuun kun maal jechuudha, Maarqos? Isas immoo gaafatta kachumaan. Ati Maal godhaa gaafadha? Nama fakkeenya barreen gaddaa. Barreen No, gaddaa. isin fayyadu malee Mee uummataaf barumsa. Ana na fayyada. Istiraateejii sitti himaa nama fakkeenyaaf ibsaa wal lollee waggaa meeqa na arrabsee anaa ibsaa deebii deebisu argite ibsaa abbaa jaalalaa. True. Mubaarakii wal lollee namni waliin nu fide araaramne, raachuu wal lollee namni waliin nu fide araaramne, turumbadduun haga araana arrabsaa jira takka walitti dhufne. An nama na arrabsu ilma Oromoo kamuu hijaa qiimii ittiin qabadhu. Si rakkoo uummataa furuudhaaf waggaa meeqaatti Doktor haasaa beenzila tira kun finni kottu doktor sitti ergu ba'e inni Beenzila itti ergu immoo aboo maal sirraa qabu tarii sirraa qabe bara. Haa ta'u maaltar haa ta'e. La la doctor. Si malee bee masii miidiyaa kanarraa dhaggeeffadhu. Ani ijoollee Jimmaa keessaa soddaan biyya tokkoffaan Abbichuudha. Lammaffaan Maaltar Amadiin Aggaaroti, ijoollee Aggaaroti haati manaa kiyya. Soddaan keenya si kabaju. Tokkummaan ergeedhaan. Ijoolleen Jimmaa si kabaju kanaan anan blockiidhaan godhee hundasi walitti qabee galcha. Hundasi. Mubaarakii qabee. Dhaggeeffadhu Maaltar Amadiin. Maaltar Amadiin. Ijoolleen Jimmaa guutuun soddaa kiyya takka jedhe. Abbichuun tokkoffaadha, ati lammaffaadha, jaartiin kiyya warra Aggaaroti. Mubaarak faanti duuba fagoodha. Akkasitti hubadhu. Ani kanaaf bari wanni gaafa kaan gaafa geemii keetii guyyaa kee bareechuu humna kiyyaa tabtab jedhee soddummaa beeka, kabajaaf jaalala sii qaba. Galatoom. Ahmadiin. Amma jarri maal Mubaarak faanti maaliif osoo nu jirru Amaddiinii fi Abbichuu faarsaa jedhaniitiin isinitti hinaafan, natti hinaafan. Nama Kan jara immoo hin faarsu. Abadan. Bakka haasaa safarateera. Asliinis nu dhumateera lana. Amma asinitti muunaan barkoon akkatti fuudhee hin taasisu. Soddaan hin kabajani hin kabajani. Taanaan Ee wallahi kabajaadha. Ijoolleen sanyii mootii anta beeku. Akkana Ustaaz Ahmad. warra akka maltaa kan warra kabajaa namaa qabu. Doktor. Waalaikum assalam. Amma Ahmadiin ati bu'iiti. Tokkummaa galchinee tokko doktor. Maal inni amma girrigirrii maaliif barbaachiseedha? Miti noonu. Okay. Girrigirrii miti, dhaggeeffadhu gaa. Doktor Biiftuun tarii mana keetti dhuftee waa himattee turte. Achumaan ati anoo guyyaa tokko ta'u waan gaarii tokko hojjedheera. Anis nama miidiyaati. Akkamitti akkas naan jedha saahibni kiyyaa jedheeti tarii viidiyoos hojjeteera. Deebiin deebifneeti. Ammas immoo inni dubbataadha waan ta'eef face to face tanagaagarunnaa. No, no, no. Maasara Madina, adaraa rabbii bu'i. Adaraa rabbii bu'i. La soddaatti lulu wallahi wallahi soddaatti lulu itti himu Mubaarak akkatti Natti roorrisaa jiranii Maastara Madiin nagattee deemin amaanaa rabbiititti akka. Tokkummaa Baay'ee amaanaa rabbii. dawaa qeeqee waan irra dhiifama. Amma waa isin asradda. Mute godhadhu Amadiin. Waa isin asradda amma. An amma fakkeenyaaf Joowariin dhiisi. Gaara qaaf dhiisi achi guddaa sana. Sii fi waan sii fi ama Ustaaz Amadiin jidduu jiru wayii yoo natti dhufe walqixa compare akka isin godhu barbaaddaate. Hin eeyyamaa illiinan keessa eeyyamaa Mubaarak. Linnuu isaan nama diin rabbii qomaa qabu. Ani waan na gaabbisiisu yoo jiraate ol ka'ee dhiifama nama gaafata. Ani waan ittiin gaabbine hin jedhu, ati hin beekta Mubaarak. Ilaa. Maaltu ture beektaa? Live irra jira. Jowaar Dubaayin seenee Shaarjaa suuqii abbaa giddii afoo jira. Anaa jedhaa jiru Biiftuun ergatte. Galche. Kunoo birri Barakaan ijoollee irraa fuudhe san sirratti fixa si birattuu fixadhee ofirraa kafale. Alhamdulillah, ani ofirraa kafale jennaan jedhee comment goonan, comment kiyya gurbattiin sun jette. Screenshot gootee post na gootee naan jette. Gurbattii jette. Eenyunni jedhanii gaafadhe. Maqaa namaa dhayuun barbaadu, Dubaayin keessatti maqaa namaa dhayuun dhooggadhaa jette. Maqaa namaa dhayuun barbaadu naan jette Biiftuun. Amma gizee kana isiin naan jettee miire. An akka haqaa yoo dubbanne, namni Biiftuu funyaan qabeenatti fide Iluu fi Usmiyyee fa'a. Inni illee jira. Namni garuu nuu qabe, intaloo dhimma intaloo kanaa nuu laali jeenatti fide Iluu fi Usmiyyee. Qabatamatti jechuudha. An amma gaafa kana ati comment eessaa barreessitee? Jawaariin jalatti barreesse. Atuuyyuu ka onnee godhattee nama 1.5 miliyoona namicha guddaa san jalatti osoo sodaatin barreessite. Postiin ijoollee xixiqqoolee maasii gootii sodaattaree jedheen. Dagmaalloo osoo atis barreessitee anis barreessee namni biraallee barreessee dhufanii naan jedhanii numa jedha, kun dhugaadha malee. Namni Jawaariin jala ani bar comment Jawaarii goreetiniin biyyarraa doorsifamee beeka. Post keessirra comment ati jalatti minnaagaa ooltu mul'ata bar. Namni hundi dhaqee maal jedhaniin maal postote yaada eenyufaa kenname jedhee bar laala bara achi jalatti. Dubaayin keessatti qo'i isin hin beektani. Maaliif Jawaariin jala comment barreessee namni achitti wannotti imbaasitti waamameetiin wannoon irratti gaggeeffame hin jiru torbee darbe keessa? Maali, ebalu ebalu jechuu qaba. Isin keessa saayi ijoollee famousotaa keessa namni lama torbee lamaan darbe Jawaarii comment godhee namni imbaasitti waamame hin jiru, hin jira jechuudha. Si galeemi ani ka jechuu barbaade kana malee jibbaa xiqqeessaa maal maal isin jettanii miti. Rabbii qofaa saganna malee namaan sagannu kanuma ko. Maagaa kanuma waliin jettanii short gochuun danda'amu reetaadha. Isaan jala yaan. Kan Amadiin baay'ee tokkummaa argataara. Tokkummaa argataara. Sodaatti dura manuma Mubaarakiin beekta silxeedhaan. Lakkii, Amadiin Rabbii sodaadhaa tanaaf sodaatti himame. Hin danda'amu, hin danda'amu. Maali? Okay, ani nan ba'a. Lakkiin baay'inaa ustaaz. Isin maal? Ustaaz Abrahaam Amadiin. Ani si jalatti ergateen dadhabe. Doktor Asliin Rabbii barbaada. sodaadhu, Rabbii sodaadhu baay'ee Asli geggeessi. isiinin barbaada. Isin hunduu galtii kiyya goota na gaafadha. No, gaaffii miti kan koo. Asli haasaa tatamma kana haasaa turtetti natti tolee jennaan sitti ergadheennaani karaa gastii kana seensisuu didde. Moxaa duukaa taasaa turteen si hordofaa ture. Ibsati kennitee fi wantoota inni si jedhaa ture sanatu waan na yaadachiise beeyta. Comment achi jalatti illee si barreessaa ture. Akka ati na galchituuf ababaallee si kennaan ture. Eshi, leenca malee ababaan galchuu dhiise, dhiifama. Ani miskiinadha, leenca maaliin sii kenna? Yoo ta'e si doktora waggaa meeqa achitti baratee namaa kenna malee. Eshi. Haasaa keessan amma waan biraa bantaniitu waan ta'eef tu sa'aati sana haasa'eera ta'e sanarratti waa tokko dabalee ibsuuf ibsati laatte sanarratti waati garaatti naafe beeyta. Akka yaadaatti si yaadachiisuu fi ati si isin Adaamaa jettu, nuti immoo Naaziret jenna. Mooxaa. Isinii eeywa akkas jedhe. Isin Addis Ababaa jettu, nuti Addis Ababaa jenna, isin Finfinnee jettu. Nuti Arusii jenna, isin Arsii jettu, isin akkas jedha kaa jedhe. Achi sanatti dhawwaa na afeennaan ishee kana si yaadachiisu fedheen, booriif gaafa walitti dhuftanii haadha kiyyati maal jedha beeytaa? Jarri kun waan gurraan dhaga'ani akka waan qixxee iranna jedhu wal lamatti ranna jarri kun, sii galaa miire? Jarri akka mooxaa jechuudha. Waan ijaan argan immoo kan koodhaa jedhu. Waan iji isaan waliin agarte tokko, isaan waliin ituu karaa deemtu waan itti agarte kan koodha nama jedhu. Sii galee waan kana waan hin amma jedhu. Nuti fakkeenyaaf kan saanii dhannee kan keenya dhan jenne, garuu isaan kan keenya kan saanii godhatanii lafa kaa'uu jechuu barbaadeessuma. Kana si ibsuufini sitti argataa ture achi. Thank you so much. Amma Maal goone jedhu. bakka koo nama buufachuu hin dandeessani, ba'uu nan danda'a. Kana sitti haasa'umaa fedheen live seene na seensisuu dinnan. Ayyee. Takka takka ilaali, wanni keenya kana yeroo nuun si dubbisnu. Ashi. Asli nuti nama raggatu miti, yoo wal lollees fi lafiitii ma ba'ee si lola malee addatti si lolon. Wallahi ilma keessa na arbadhee naan lolu miti, yoo 100 cibsee na garabtanani. Amma si jaallataa Guyyaa kiyya dhufeera jirta. Amma si jaallataa dhufeera, dursiin hin jaalladhu haadha seenaa malee, amma bakka waan itti sirraa dhufteef natti tolaa dhufteetta wallaahi. Wallahi dugda kiyya gubbaa jirtan wallahi. Habiibi, habiibi, habiibi. Ayyee. Ana jibbaa barbaadan ustaas. Maal godh? Abbaa Izamee, namni osoo natti dhufanne natti aara. Ani yoo rakkoo namarraa qabaadhe rakkoo miti. Afaan baasee tokko, lama, sadi, afur, shan jedhee haga mallaan kiyya gamaa gamana na dhukkubuun namatti hima. Rakkoon kana bare. Namnummaan ani sheemin irraa naqamee saalfadhee dalga dalga haasa'u hin jiru. Shiggiruu yaano inji ashmuuriin beeku ani. Wallahi bilbilaan kalee maal siin jedhe, ani waa'ee ijoollee Su'uud Arabiyaa Dubaay kana haasofne. Ani haa tokko guyyaa maddeeti. Soddaatti bal'inaan suufi ustaazi qoyaa mee asii sodda bu'u. Isin bal'inaan suufi tokkummaa fiduu fi haasaan haasamaa sirrii miti. Maaliif soddaatti hin dulluun? Ahmadiino. Ahmadiin. Bakka ati bu'i. Buusuu hin danda'u, buusuu irrattan hin buutu. Ani bu'e naan hin bu'a, Ahmadiin qoy. Ishi. Ahmadiin bu'i, nagaa fida, nagaa. Walitti isaan araarsu. Soddaan illee akka soddaatti kabajaati. Tokkummaan isin immoo ijoollee sabiyyi lafa oluuf daa'ima akka daa'imaatti haasa'uu qaba malee akka nama guddaatti haasa'uu qabu. Asiliin nama waggaa meeqa miidhamaa Tole, bakka Ahmadiin. Tole. kabajaati. Ayyi. Soddaa keenya nu kabajaa. Ishi ame, ishi. Amma ati Mubaaraki maal maaltu maal ta'ee walii isin kun walii walii gala. Ani immoo bakka girgirriin miidiyaa kana jibbine, dur jibbine, nagaa buusaa waan jiru dogoggorri yoo jiraate si bira. Ee, dhufee nu wal lole. Tokkummaa masaatii fi kanaa bira jiru. Tokkummaa fee nu wal lole amma gaafii. Tokkummaa fi Tokkummaa fee nu wal lole. Tokkummaa sitti mufatee jira. Mufii kana gidduu keessanii xumurra. Naa Kun ola tokkummaan. Wannoo qaba. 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 Warning. Edaa an nama wal lolee tokko hin qabu. Jarkeen. Nama wal lolee tokko hin qabu. Nama wal lolee tokko hin qabu. Wallahi nama wal lolee tokko hin qabu. Isin galame? Hin qabu. Girri atti fixaru dirqamaan. Atti fixaru. Wallahi namni wal lolee tokko hin jiru. Hai. Dirqama namni lafa ka'ee nama mufataa. Maaluma taatan ijoollee? Qophaadhu, harkaan hin fiigini. Na dhageeffadhu dura. Ishi. Eenyuuf eenyu wal lolee walii araarsuufi. Gaafii kallattii deebisi, namarraa silkii nama tokkorraa hin qabini. Siif tokkummaa qirrootti Yoo jedhee wal lolee dhaan tokkummaa. Ani hin barre egaa, wallahi na arrabse jedhaa jiranii. Eshi. Qo'ee walitti si fidaa. Kophaatee seenaa seeniiti. Waliin haasaati. Innis nama miidiyaati. Nama haasa'uu beeku. Atis nama haasa'uu beektu. Walumaan haasaa face to face. Maaliif waliin tanattu jedhee tan dhufte. Laa ina amma dhugaa feeta moo soba feeta? Dhugaan fedha. An tokkummaa wallahi na keessa illee dhufee hin jenneen, hidhaarra finillee hin lolleen, inni udda ganamaati udda kaleetiin arrabsaa ture jedhanii, garuu jechuun nama udda ganamaatiin arrabsaa jiru ufumallee arrabfame, ufumallee gizee jaarsummaa namatti fiidan isin hin dabbaru, mooraalii akkamii? Amma fakkeenyaaf udda ganamaati kadhattu jira jiran, kadhaa yoo taate atillee game taphataatuma jirta, addaa miti. Game inni illee hima taphata. Game beellama illee taphata, waan nu godhuma godha. Gizee kiyyaa qofa kadhaa ta'e, gizee keessanii qabsaayaa quuqama. Naan galu akka itti nama hubatu naan galu. Ani ammallee durallee homaan jenneen, ammallee homaan jedhuun, fuuldurattillee waan jedhuun, zannillee ittiin banne ka urga ganamaatiin arrabse jedhan anillee ittiin aaru, rabbillee ittiin aarin hin gaafadhus, rabbillee isan gaafatu afoo inaanillaa ka durallee hin jenneen. ምንድን ነው? What is wrong? Maaliif waliin nu fiduu barbaachisa? Nama lafumaa ka'ee na arrabse jedhee ajandaa uumatee wanoo jedhu walitti dhufuun maaliif barbaachisa? Amma ajandaadhaaf ta'ee fi reality ta'ee wal bira teessanii waliin haasa'uun hin danda'amu. Hin danda'amu. Baay'ee bakka yoo ta'e eeyyamamaa hin taane giddiin harkisee itti sin geessu. Kalas bakka. Tole bakka. Namni dura maaliif waan kana naan jette jedhee yoo deebii dhabe nama arrabsa. Namni lafumaa ka'ee si arrabsee eegasii wal bira nama teessuu hin danda'u. Ani hamtuu takka hin jenneen afaan irraa nan baanu. Si galame nama arrabsanii ka'anii mootu hin danda'amu. Bakka. Asli qoy Mubaarak takka anamma waan inni amma jedhe kanarraa ni hubadheen. Waan inni amma jedhe kanarraa ani ofii koo akka dhuunfaa kiyyatti tokkummaan hordofuu hin beeku waan inni wanni godhu, sababiin isaa namoota ani block godhe keessaa tokkodha waan ta'eef. Garuu haasaa amma Mubaarak haasa'urraa waan hin hubadhe, viidiyoo sirratti waraabee Asliin jechan taane na jedhee na xiqqeessee jedhee himaa jira. Wanti kun immoo gaarii mitiiti. Wanti gidduu keessan jiru maadha? Walitti sin araarsa, viidiyoo sirratti waraabuu hin geessisu jedhee akka obbolummaatti kan inni dhufe. Akka inni ala akka yaada kiyya. Ana bira homuu hin jiru, zanniin takka hin jiru ana bira, qulqulluudha. Kanaafuu Mubaarak irraati ati akkasitti dhageessi jechuu barbaade. Ana bira mubee homuu hin jiru wallahi. Waa takka waa takka. Waa takka bishaan biyyaa keetti. Amma maaltu jira beektaa, Ustaaz Ahmad? Ani walitti fidee face to face. Girgirri miidiyaa erga fedhuu dhiibne oollee bulleerra. Walitti fidee Asliinis kunooti, tokkummaan kunooti, waliin haasa'anii lakkii siin hin jenne, lakkii siin hin jenne waliin jedhanii afoonillaa demee olluma dheessaraa'u ka jedhudha. Inni immoo Asliin jedhe nan arrabfame keessa bu'ee kee gala. Nan arrabsame yeroo keessanii geema yeroo Heydar kootii. Guest miti kuni. Kuni guest miti Heydar, gameiidha malee. Kanaafuu gaa erga inni lakkii walitti dhufuun barbaadu jedhee gabaabsina. Hin barbaachisu. Soddaa kabaja, soddaan faguma. Ijoollee sanyii mootii soddoota kiyya kabajaa qaba. Duraanillee hin tuyne jecha jedhe mootu ትክክል ነው ያልኩት። Amma bari isin murteessuu dandeettanii bari jecha viidiyoo dhageettaniimi. Viidiyoon sun jechichi sirriidha. Jechichi መቶ በመቶ waan itti qaanfadhuu miti. Waan qaanfadhuu fi waan mooraalii namaa tuqu hin jenne. Maqaa namaa meeshin namitti natti godhuu dinnaani si gala miti. Atuu onnee godhattee Jawaariin jalatti comment goote, post ijoollee xixiqqoo maa sodaattaa? Uuma namni kamuu jedhu. Inni immoo gaa isa kana maam na xiqqeesse yookiin Mee maal jedhee? Maqaa qoyi maqaa dhaheera. Maqaan daane viidiyoo kana irra tokkummaan. Jechuun maaf of arrabsiisa reeyoos jechuun fakkeenyaaf jechuun qabu malee akka kiyyatti sirrii miti mubee. Amma Fayyaa fakkeenyaaf ustaaz intalattiin dhattee gurbaanii achii fuudhee geessee maxxansee akkas naan jedhee jennaan, okay, maal atiyyuu kun waan nama gurraan dhagee dhufedha, maal atiyyuu post miiliyoona meeqa jalatti dhattee barreessitee intinatte, post ijoollee xixiqqoo maaltu si intinaa dhagaa jedheni. Maa sodaattaa jedhee. Maa sodaattaa jedheni jennaan tokkummaan viidiyoo hojjete, akkamitti viidiyoocha dhageessee kee akkamitti ijoollee xixiqqoo naan jedhe jedhee share tarii mention yeroo godhu share ta'a, share godheeraafi alaalu adiisuun beekuan. Argeera. Okay, argee natti callise, akkasii miti, akkas naan hin jedhu. Dhugaa dubbadhu dheedhaa jiru naanas jalaa jiru. Maal maal argeen dhugaa dubbadhu waan Mubaarak gaafadhe irratti. Waan hin goonu jecha malee namni callise najaa bahee jedha nabiin keenya nagaa rahmana kanatti habu. Nuti. Bara kanaafatti hiriyaadhami wajji nyaannemi followerii wal qixa qabna, hordoftoota wal qixa qabnaami. Osoo ati halkanii guyyaan irraa ilaalte deebii siin deebisu. Bakka yeroo gaarii qabaadha. Isin hin jaalladha. Qoy, waa tokko sitti maali? Gidduudha Yeroo tokko astee gidduudha baaneerra balas. Qoy, yeroo tokko Nama guddaadhaan yeroo nama arrabsu qabu abbaa durbaati, ijoolleen tiyya heeruma geette, mucaan kiyya fuudha gahe, akkamitti miidiyaa kanatti namaan wal qabee haadhatee akkas godhi, ilmoo karattuu, sanyii karattuu namaan jedha? Rabbi jedhii, soddoota qabaa kun as jala soddoota taara. Ijoolleen tiyya fuudha heeruma geette, dulloomne nuti, amma jaannata galuu barbaanna. Kanaaf yoo waan gaarii hojjechuu dadhabne, afaan keenya waliin qabannee najaa ba'uu barbaanna. Kalas bakka dhageenyi dalagaan qaba, erga nagaan bu'aa jiranne, erga walitti dhufuun hin taane, rabbi nagaa. An nagaya, anaaf nagaya, nageenni bu'eera, kalaas. Laa, yoo wanni goote asli dhiifama waliin ila amma fakkeenyaa fi soddaa dhalleeti, hiriyyaa dhalleeti miti, hiriyaa Mubaarak. Ee, wallaahi. Hiriyyaadhas waanuma fedheefuu inni iyyuu nagaa filatee jechuun anaaf hiikame. Erga mucaan kun jedheeti, erga tokkummaan akkas jedhee siin miti, namni iyyuu boor namumti biraa yoo waan waa tokko siin ituu siin hin jedhin, yoo inni fakkeessee waa jedhee siin, wanti kun of xiqqeessuu taati. Waan akkasii nama jala deemtee waan akkasiif deebiin kenniini, ati nama akkasiidha jedhaati, achumaan mucaafis gorsa kennaati, seenaa haasofsiisa, atarraa haasofsiiti, kabajama Mubaarakiif jedhiiti. Lakkii, kabajni jiru kana. Laa. Maatu na kabajeeyyii lakkeedha. Qoy. Isaan si deebife. Qoy, waan hin jedheef hin qaba. Yeroo tokko asli maal ture beektaa? Juwaariin hin qeeqen. Maal jedhee gadi ba'ee waggaa 4 natti fakkaata. Innaan ati warri sheekota tokko tokko jettee, nam tokko tokko warri qubeetii waa dubbistee jetteen yeroo sana. Qubeetiin waa dubbisee kana naaf jedhataa jedheen, yooman qubeetiin dubbisatee iyyuu kun qofa arrabsuudhaam la deebiin kennu asliif hin jedheen. Yoo naan jette ta'e jedhee shakkiidha bara. Sababni amma gaafati maqaa koo dhootuutti ani siif deebiin kennu. An akkun yaada kiyyadha, amala kiyyadha. Yookaan ejjennoo koodha. Amma immoo Mubaarak hiriyaa keedha. Isin Kaayiroo keessatti wantoota dheeraa waliin dabarsitanii, jaarsummaan dhufe waan ta'eef jaarsummaa isaa irraa fuudhuu qabda, fidi haasofsiisi. Jaarsummaan dhufne. Maaliif dhufe ree? Ishee. Walitti nu fiduu dhufe. Jaarsummaadha. Laa wallaahi. Dhaggeeffadhu kaa. Asli siyaasa. Dhaggeeffadhu, adda tureeti boona deessi. Siyaasa. Waraabnee deemaa jira. Dhageessa, yaada kennuu dhaggeeffadhu. Dhaqeen tokkummaan jedheen gastii lattii ustaas dhaggeeffadhaa kaase. Inni kun lolaa walitti nu fiduu dhufe. Tokkummaa maaliin jedheni? Kunooti akkana akkanaa jedhe. Akkasii tokkeen jedhe. Ati siriyaa kooti. Inni siriyaa kooti. Hiriyaa bira darbitanii obbolaa kooti. Isin lammanuun jedhe. Akkuma kana na taajjaba namni. Isin lammanuu obbolaa kooti. Anan messenjera isaas nan qaba. Messenjera keellee nan qaba. Natu keessaan nama dabaladhee yoo barbaadan, yoo barbaachise. Keessaan dubbannee qalalli goonee xumurraan jedhe. Isinii galeera. Ta'uu dinnaanan iyyi. Egaa kottu aslii mana koo. Kottu abalu mana koo. Warra jedhamu miti lamman jalaayyuu. Kanaa jedhee maalan godha? Bakka qoy liveii galeetanii lamman jala walitti fidan hin bahe achi. Isinii galee. Yaani amma beekaa nama lakkisaartu malee lakki siin hin jenne. Siini miti garuu akkas naan jette. Allaqe ko na garuu. Gabaabsaa dubbii. Rabbiin sodaachuun gaariidha. Walis kabajuun immoo dhugaadha. Qirreedhee kee wallaahi. Suma dhuguma. Otoo siitii garuu tole siin jedha, maaliif si hojiin nyaadhee dhugee sin kabaja toleen jedha. Amma Mubaarak, amma isa dhugaa dhugaa feetamu osoo feetamu, Mubaarak, akka nama bilaa natti haa ta'utti haasa'u. Dhugaan fedha. Wallaahi, an isa xiqqeessuuf akka tuffiitti hin jenne, isalleef hin jenne. Anaaf jedhee jedhee inni na waliin haa ta'uu hin danda'u. Ani waan namni osoo ani itti yaadin na hubate ittiin adeemu. Si galemi yoo jedhellee, wanti an jedhe sun waan itti gaabbuu miti, waanuma sirrii jedhe. Si galemi an caammamu Jawaar keessa dhaabadhee jedhe bar. Obboleessa kiyya, ati osoo namni dhufee si himate bar, ana sinatti himatee Jawaarii wal bira qabee himate, ka Jawaarii guddaa sanuun sodaatin, Mubaarakiin maal sodaattaa jettaan? Dhugaadha, ammas bakkeen an dhaabadhee jedhe achi. Lakkii na xiqqeessee yoo ka ta'u taate isinuuyyuu compare godha bakkaan dhaabadheetiin hin dubbadhe. Amma si galeemi? An achi dhaabadhe. Gizee jedhu kanallee maqaa meeshin naa godhuu didde. Mucayyollee inni natti hin finne Usmiyyee fi Lufaan natti fideetiin jiraara bara gaa duraa jaarsummaa. Gizee isiin ijoollee jettu an Usmiyyee fa'aa warra natti fide warra gastirra wajjin turan seeyaan. Isan seeyu. Amma si galeemi? Waan an quba hin qabne waan an hin yaadiniif naaf jedhee miti ችግር የለም ምንም የሚመጣ ነገር የለም። Haguma beeku daganama ዚገትረ ol guuratee kadhattu jinniyaan ከምናም ከዛ በተረፈ የሚመጣ ነገር የለም። An nama akkanumatti hooyye lafumaa ka'anii afan Egaa jaarsummaan kun milkoomne. Gaafatu malee jedhanii Aboona lillaa gurra qabatanii iyyanii lafumaa ka'anii wajji haasa'anii miti. Asli ka xallaa xallaa ነው achumatti jiraachuu hin dandeenye. Ana taatu gastii namaan dhaqu no problem ይቻላል እኮ ምንድን ነው ችግሩ? Ani maal yoo wajjin haasa'ellee waliin haa dabalamu hin jiru yoo wajjin haasa'uu baadhallee wayin irraa hidhatu hin jiru. Egaa asliin na xiqqeessee jedhee haa ta'uuf nama waan hojii isaa argata wanni irraa hidhatu hin jiru. Wajji yoo haasa'ellee maaltu naa dabalama yoo akkuma na arrabsu kana 24 sa'aan arrabsellee maaltu narraa hidhataadha ko. Miidiyaa kanarratti hin beektu ati namni waggaa 3 na arrabsaa hin jiru guyyaa tokko achi garagalee ilaale. An nama osoo namni na arrabsu badii namaa namaa waakkasu deeggadda screenshotii isin agarsiifne. Nama nagaa qabuumi hiriyyaa kee deeggadda maal si garsiise ani inboxii dabarsee nama kennuu miti ani qabrii qabda. Dhugaan argeera ija rabbinaa kenne argeera wallaahi. Wallaahi haala Nama qabee. Akkanumatti isin laaltan baalagee akkasiiti miti. An xilaata kiyya yoo taate dabarsee isin kennu anan. Wallahi dabarsee nama kennuu miti. Qabrii qabda akka kadhu deemi quraana qabi sobooti. Nama waggaa 3 na arrabse dabarsee kennuu didiyan. An nama akkasiiti. Ibin xilaata kiyya yoo taate dabarsee isin kennu si xiqqeessuu miti. So attin kun waan dubbatu mirga dubbachuu qabdu kan jedhu yoo jiraate immoo ችግር የለም. Amma hin dulloomne malee ufillee dulloomnu mootu deeggartoota baay'ee qabna. ሞክሩት መሞከር ነው። Gootummaan sun sin keessaa hin baane yoo dulloomtanis. Ee, nu keessaa hin baane. Elaa asli ani Mubaarakti nama rareennaan malee sitti beeramni jalqaba irratti ani fakkeenyaaf hin hordofu. Siin nan hordofa mini Mubaarakiin nan hordofa garuu isaan hordofu block godhee wal lollee jechuudha. Garuu immoo maali nagaan jaalladha. Ee bakka Mubaarak kanatti nama rareennaan akka dhuunfaa kotti wallaahi isatti nama rara. Ani qaamaanis isa nan beeka. Ollaa dhallee takkuma ollaa dhaloota sitti jechuudha. Achitti sitti walitti dhiyaata. Garuu isatti nama rareennaan kunoo aniyyuu silaatii anati abidda qabsiise akkamitti akkas goota akkamitti akkas taata jedhamanii silaa. Garuu laa akkas miti. Akkumatti nama waggaa 3 guutuu na arrabse dabarseen kennuudhaan dhiise screenshotiis bira jira jettee ammati ragaa Mubaarakitti dhiyeessite kana silaa ani nama kana duukaa wal loleera nagaa buusuun hin ta'u jedha. Dhiisi mucaan sun baalageedha akkasidhan jedha miti silaa hin jedhamu. Ana duukaa wal dhabe malee anaaf sirrii ta'uu dhabe malee asliif Mubaarakiif sirrii ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu arra jaarsummaa Mubaarak kanarraa fuutee booriif immoo hawaasa si hordofuufis waan kana barumsa kennaati darba. Namni tokko maqaan isaa utuu hin dhahameen ofitti as qabee akkasitti haasa'uunis akka sirrii hin taane. Mucaan kun xiqqaadha umriitiinis jechuudha. Naan gadi siin gadidha asli. Gorsa iyyuu Xiqqaan kennaa. jennaan dhufee isin arrabsaa booda kun anuyyuu akkas jennaan lolaa jira. Xiqqaan jennaani. Laa nama nuun gadi umriin isaa jechuu kooti habiibi. Eshi. Kanaafuu maal jechuu barbaade nama umriin isaa nuun gadiidha. Garuu beekumsaan nu caaluu danda'a. Beekumsaan nu caaluu danda'an. Umriin isaa nama nuun gadiidha waan ta'eef ati akka obboleessa hangafaa ta'iiti deemsa kenne akkas godhadhu jedhi achumaan gorsa kennii fi dubbii kan akkas godhaati gabaabsa. Alaa darbe. Kuni Nama maal lama dhabe? ka'ee na arrabse takka takka dubbisee beeku. Alaa darbe. Asli obboleessa kiyya Alaa qaali. darbe. Kaayyoo Nama kiyya. Bakka. Alaaraa si beekte Ustaas maaltu jira beektu? Alaaraa si beekteef sila. Alaa darbe. Mataa korra jirta reette. An takkaa nama lafaa ka'ee na arrabse wajjin haasa'e beeku. Asumatti kaaduun ta'uu Lafa na buuse mala. Alaraasi jettee kaate Ustaaz Ahmadii alaraasi jettee kaate jettee irraa inni ga'uu diduun immoo gadi buusuu jechuudha akka hubannoo. Ahmaddiiniin hin agarre, Ahmaddiin isichan bahu jedhee Mubaarakiin arrabsu. Laa ilaaha illallah. Hin agarre. Astiin afaan isaa barate ammoo walitti na buuse. Afaan isaa barate ergasii koo hin hordofu asli choo jedhee nama kuta. Amma soddaa kooti jennaan bakka amma mana footoo keenya gad deebisee ta'a. Egaa nu waan nama bara akkaataa fuula fi zaata namaatiin wajjin dubbachuu beekna bara. Bakka akkas taatu kaa yeroo gaarii qabadha. Isinin jaalladha. Doktor, dhufuu keetiif thank you. Sitti messengeraan dawwaleetan si cinqaa ture. Ustaaz Ahmad kiyya qaalii. Ati maa dawwalaa turte messengeraan? Narraa qabisiin jechuudha wallaahi. Ambar waan galtire kooti jettee akkasitti deewan se'ee nagarramte. Nagaan oolaa bakka. Gastiira kottu. Gastiira kottu namaan jedheen beeku. Akkaan jedhu. Akkasumaan jaalladha. Gastiira kottu abalu. Gastiira kottu abalu. Kanaaman. Hin jaalladhu an gastiira kottu. Achitti dubbadheen deeme an. Gastiin walitti sin fiduu natti jabaatee naani bakka asuma qaleetan lamman keessa walitti waamee naa milkaa'aa jedhee ture. Milkoofne akka kanuma. Amma dhageeffadhu. Isa mumkin akka ijoollee safaraatti wal beekuu dandeettanii keessa isaan beektu sitti himaa. Dhageeffadhu, Mubarak. Ana na beekta keessa kiyya. Amma si galame. Hammeenya namaa qaba. Dhoysaan hammeenya dalagaa. Amalli kiyya kalafaatiif asirraa gargar ante በደንብ ታውቃለህ። An yoo aare afaaniin waa jedha malee akka baalageen taane fi akka hammeenya namaan qabaanne hin beeytaati. An isa birallee yoo dhaqee wani narraa hir'atu hin jiru. Membarii. Garuu akkaataan ani itti nama keessummeessu ulaagaa mataa isaa qaba. Akkaataan nama itti ofirraa dhoogullee ulaagaa mataa isaa qaba. Tokko mucaan kuni nan gaafanne, sin gaafanne, aslii immaa akkanaan jedhe jenne viidiyoon hin dhaqqabamaa bara. Daqiiqaa 5 keessa viidiyoo lama hojjete, kalee galgala ala jiraan. Haa tayuuf takka way nan gaafanne, way viidiyoo sanuu muree naan ergine, way si'uyyuu natti nan gaafatee ati nan gaafanne dhaadatte. Ganama gisee hirribaa ka'ee an hin agarree live seenee wal gargaaraa turan gastirraa ምናምን ምናምን game kiyya taphataa ture. Amma wanti jedhamu jedhame viidiyoollee lamarra lamaa sadii waraabame, deeggartoonni illee gaasira duudee caffarame, haasayame, ajandaan oo'e, asli tokkummaa xiqqeesse jedhame, abbaan lolu lole. Eega namni meeqa achirratti yaada kennatee na arrabsee, comment arrabfamee, aljalatti waxalamee waxalamee, lolli dhumee ammoo yatame waliin dubbachuu maaliif barbaachisa? Tokkoffaa jalqabaa waliin dubbachuun jalqabaa bara. Eega arrabaan sani dantaan kiyya abbaan mucuk jedhee andaaraa ta'e, amma eegaan du'e waliin dubbachuu bar si awwaalla si jebne jechuudha bar. Afaan Oromoo akkana ani faaraa akkasii miti. Ani nama haga fedhan arrabsanii ka'anii dubbii namaa laale, namni yoo nagaya naan barbaade, hammeenya yoo naan qabaanne, jalqabma yoo dogoggora wayii arge dhufee na gaafachuu, like akkuma yoo anama fakkeenya barreen gaddaa namatti wal lolle, gizee meeqa si bilbile, gizee meeqa ofirraa si kadhe, gizee meeqa mana kee jala sa'a meeqa ta'e wajji haasofne, akira dhumarra deebii si deebisee bara an namatti hin jarjaru hin beekta. ሰው ጋር ከተጣላ lafumaa ka'ee nama yaabadhu akka jinni nammoo asirran erga jinni na se'a malee nama rakkoo irraa qabu dura kee kuna Maarqoosii kanayyuu bakka fidde dawwalee itti madhee beeka. Mubaarak hiriyyaa keeti, aboo mucaa kana hin jaaladha, wajji nyaanne, narraa qabi jedhee mana kee jala taa'ee itti dawwalee beeka. Kuna Maarqoos kana hin beeku naan haa jedhu simaan gaafa wal lola jechuudha. An nama tokko yoo zanni itti bade dura nama. Nama saniin gaafadha. Eegas hiriyyatti himadha. Itti deebi'a. Gizee inni qayi masmarii tare deebii deebisaa. Mucaan kun amma egaa haasofni sun isa fakkaate anaan bilbille, siin bilbille, abdiin bilbille, hiriyyoota itti dhiyaatu meeqaan bilbille hin gaafanne nan himanne lafumaa ka'ee dhiifama gaafachiisa. Akkas godha jedhe viidiyoo hojjete. Osoo ani hirribaan ka'in ganamallee hirriba ka'e yeroo live seene eega comment jalatti galti irratti namni meeqa arrabaan asii waan danda'u hunda eega waliin dubbachuu maa jechuudha. Yeroo du'ee lafa jira haga danda'u hin tumani warri comment caccabsanii mee maal jettaati waan kana? Ani akkuma nageenanii. Kanaa kenniiti dhiifama dhugaa isin namoota gurguddaadha. Garuu immoo guddummaa keessa waan an kabaju keessaa inni guddaan tokko nama kabaju dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kabajaa keessanii fi akkasumas isin warra yoo badiin tokko jiraate deemee waa fixuu danda'udha. Atis asileenis tokkummaan hundi keessan jechuudha. So amma ilaali namni walirra waa hubata asii dhaggeeffadhu. Yoo fakkeenyaaf inni achirratti guest irratti namni yaaduma garaa garaa kennata. Utuuti mana banteellee si biratti dhufanii yaaduma kennata namni. Si galee namni badaa walitti bu'iinsa namaa barbaada malee utuu namni waa takka irraa dubbatee ajandaan baay'atee barbaada uummanni keenya. Ati waan gochuu qabdu. Walitti si fidee miti ee tokkummaa akkam fayyaa keetii nagaa. Maali wanni ati mana banattee narraa haasa'atu? Jettanii quubna garaa walitti dhuftanii bifa tasgabbaa hundi keessa nama guddaadha. Waan amma dubbatte kana isatti dubbattee yoo amansiiste maal rakkina qaba? Ana isatu Yoo amansiisuu baate maal fida? No jechuun waa fidaa osoo hin taane jechuun dhabuun ba'eessuma miti jechuu barbaadu. Malee waa fiduu atis innis waluma asumarraa wal loltu malee yookiin wal Hin lolleen baraan hin lolleeni. Yaa jechuun inni ka amma fakkeenyaaf waa wayii misunderstand haa ta'u, ati jettees haa ta'u, tarii comment sana akka malee hubatee haa ta'u, waan amma dubbatte kana bakka inni jirutti kabajaama waliif jettanii wal amansiistanii wal bira deemtan maa rakkina qaba? Isin ijoollee abbaa tokkooti Oromoon hundi keessan. Yoo wal bira dhuftanii haasoftanii dubbii Isa namni nama haga fedhe nama arrabsee ka'ee eegasii walitti dhufuun kun maal jechuudha Maarqos? Isas immoo gaafatta kachumaan. Atama Maal godhaa gaafadha? Nama fakkeenya barreen gaddaa. Barreen No, gaddaa. isin fayyadu malee Mee mee uummataaf mee barumsa. ana na fayyada. Strategy sitti himaan amma fakkeenyaaf ibsaa wallollee waggaa meeqa na arrabsee anaa ibsaa deebii deebisu argite ibsaa abbaa jaalalaa. True. Mubaarakii wallollee namni waliin nu fide araaramne raachuu wallollee namni waliin nu fide araaramne turumbadduun haqa araan arrabsaa jira takkaa walitti dhufne an nama na arrabsu ilma Oromoo kamuu hijaa qiimii ittiin qabadhu.